Eega waliigaltee afaanii haasaya kana kana qabda yeroon taa'ee nama eegu umrii kee yeroo humna qabdu yeroo amma atuu daa'imaa kanatti heerumi yoo xiqqaate xiqqaate ilmoo tokkos argadhu jechuudha osoo ati dulloomtee caccabne ilmi kee siin qixxaa'ee bakka inni ga'ullee argita. Hawwiin kee guutuu ta'a. Dhugaadha. Tola shime. Hin ilaalla. Ilaalla. Yoo achi geenye yoo bakkes geenye. Geette kana caalaa maal maal bar shamarri labar kana osoo kuntutan baasin heerumaa jirti ati bira darbite iyyuu bar. Osoo akka soolanii wajji qabsoo jaalalaa qabda hin heerumte haadha silaa haadha haadha daa'imaati bar. Dhugaa moo? Eega bar rabbi mallaqa ture malee ilmoo waggumatti xab goota bara kana qallaalidha. Gaafuma duraa sanirraa lakkaayata. Mee akka ati jette haa ta'u fuulduruma kanattis. Eh? Akkuma ati jette haa ta'u garuma fuulduraatiif waan darbe darbe. Tokko dhiisi dhiisi naan jira. Abdallaa kan yeroo hiika bootoo miti jena jedhu jira. Maqaa isaatiin. Lakka abboo. Dhiisi dhiisee dhibbaa ol dhiisii barreesse. Maal? Maaliif maal dhiistaa? Waa'ee makee kanaa sitti haasa'uu kana mina qillatan. Ni maal atoo hamaan dubbanne maal dhiista ree osoo hamaa dubbattee dhiisa dheerri haa ta'u. Anchi adnaaqii baay'ee qabda dhiirri hundi hin bareedi yaa. Baay'ee Naa si dandaqama. Eh? Eh? Baay'ee si adannaqaaru. Galatoomaa gaayis ijoollee mana kee jiraniini viidiyoo koo riipoost akka naa godhan itti himi. Viidiyoo ammaan poost godhe. Waa'ee magaalaa bachoo warri baruu barbaadan gaayis viidiyoo ammaan poost godhe riipoost godha. Warra as jirtanillee warri achi jirtanillee. Garaa na nyaachaa jira amma jechuun baay'ee murteessine sii galee amma haadha manaa lama waliin ijoollee sadi waliin hoo yaadu hin ulfaata sii galee. Jalqaba irree bakka jaalala wayiitu na qaqqabee minaamin itti galee iyyuudha amma hoo laalu mini daallabbiኝ የሚል ነገርም መጣ በኤሲ jala mosuma jala jira laata. Deemeera haasa'e rakkoon qabu. እና ምን ዕዳ አለብኝ የሚል ጥያቄ ምናምን መጣብኝ። እኔ ነገርስ maal jette kanarratti? Heerumuun barsi isa qofaaf miti isillee si fayyada. Isaa mootii ammaanis si gaafadhe naa Daantaan gara lamaanii bar give in the take ነው። ለሱ ብለሽ ሳይሆን ለራስሽም ብለሽ እኮ ነው። ማሽን akkana wal keessa xanaxana bar. እሱማ ትክክል እኮ ነው። Garuu amma poointiin ani siin jedhe irratti naa deebi'i garaa na nyaachaa jira. Akka waan gaabbuu gaabbuu na gochaa jira. Haadha manaa lamaa waliin ijoollee sadi waliin ooyyaa xiqqoo ishii sodaachuun jalqabin jedhe. Waa'ee oolmaan moo? Ayaan dhugaa dubbachuuf taanaan oolmaan asuma TikTok irratti beekaa. Giiftari mubaarakii yeroo mubaarakii wajjin taphannu mubaarakii giiftii kenna minaamin. Anallee yeroo tokko tokko koofiyaa naa kennaa ergaatti jaalala keetiin qabame giiftii kennuu dhaabee hagasuma malee waa'ee dhuunfaa isaa jaartii haa qabaatu haa qabaatu baatu እናቱ እኔ የሚያውቀው ነገር የለኝም። qabrii qabaan booda kophaa kiyya na wara. Naan sababattee wanni miskiina gandaa biloo gootuuf hin jiru. Kanaaf Nasaare nyattaa. waan beeytu himta kaa waan beeytu himta alaaqim keessa isaan beeku takka kee waliin bara. Haalaadha goongola ijoollee ara bahii. Immoo dabtanii gaayis tokko haamee waggaatti moo waan taate tan as dhiiree wargaa jira walitti. Maaliif bahi siin jedhan hin bahu jedhiin haa deeman yoo barbaadan. Yoo fedhan mataan haa dhaabbatan namni kaas jiru si gaa nama kuma Ishee faamilii nama kiyya na kuma jalaan dhibba torbaa dubbatin jiru. asii maqaa isaatiin. Ati waggaa takkatti yeroo takka na bira dhufta faamilii koo na jalaan dubbatin hundee ምን ማለት ነው? ያለ እነሱ ምን አለኝ? isaanitti hin Mataan dabbaramu. haa dhaabbatanii faamiliin kee hundi isaanii nama 1700 jira asirraa sii qooda 1000 sii qoode 700 hundi. Hin barbaadu faamilii kee kiyyumaa wajjin oolchee naa bulchu dhaqa waan yaada keessan qabdan achiin gara isin isatti madhaasitti waa tokko hin barreessinaa yalla. Malee nagaadhati asti. Nagaa maaltu jira ree? Maal immoo Bahi siin jira haranka. lakkibboo isaa yaada qoosaaf jedhanii dhiisati. Ati amma Amma dhuguma Dubaayin ati amma qo'i dhuguma dhuguma cidha keenya hin dhuftaa yoo Dubaay kan Dubaayii yoo isin Dubaayitti godhatan nuyi Dubaayittis biyyattis hin godhanne Dubaayitti garuu dhiyeenyatti hin godhanne hin dhuftaa qoosa malee. Ay an cidha oolmaan hin dhufu cidha hiriyoota isaa malee. Uxaalleen bakka. Cidha oolmaan maaliif hin dhufne? Yoo ati nu araarsite malee wal lola qabna ka. Mee waaqa jedhe. Dhugaa rabbi wal lola qabna waliin dubbifnu bara. Dhugaa rabbii. Nu araarsitaa? Walakaloo. Mangisti. Ee isiniin araarsa maal abboo maal An akkamitti cidha walakalooti fi cidha eebi dhufa. Malee kan oolmaan dhuftu ati. Siif jecha hin dhufa garuu gara gara keetin. Warra intalaa ta'e. Oo ani faana badeessi isa faana wal loltus lama isaan Egaa akka isaa warra waliinis. keessan ta'e warra intalaa ta'e kee dhufa malee hamaamota waliin hin galu. Haa ta'u garuu maa irratti wal loltan isiniin araarsa rakkoon hin jiru. Hmm? Maa irratti wal loltani? Doktar Faazar kooti. Faazarii walakalaatu moo ati? Eh? Ati faazarii walakalooti? Doktarri faazarii kooti naan jechaa jira bar. Ani moo laa hiriyyaadha. Hiriyyaa lubbuu. Hayyi oolmaa faana maayidhaan wal loltarree? Olmaan waan irratti wal lole dagadhe garuu wal lola qabna waliin dubbifnu. Wayii das nama jetta dhugaa rabbii nama waliin wal loltaa garuu wanti ittiin raaffatte. Wal loluu garuu qabatte. Eh? Nama akkanaattu barbaada. Qiimii hin qabattu jechaadha ati. Eh, wal loluu keenya yaadadha waliin dubbifnu akkami dhufare. Waan irratti lolaniif hin beeku. Garuu sargii Bakka waan keessan hin dhufa. Sargii yeroo hunda sargii Dubaay kana hin dhufa jedhee yaada garuu keessan kana dhufee seenaa galmeessuu qabna dhugaa. Kootu dhugaa rabbii dhufuu qabda. Naa taate Viidiyoo garuu ati meeqa waan irratti. hojjedhee hafe baranii kun amma warri Dubaay nan amanu bar. Laa kan keenya hin dhufta dhugaa rabbii dhufuu qabda aslii geetaa. Qaalluun qal'inoo oolmaanii fi eebiif abduu ijoollee baay'ee jaaladhu sargii keessan atillee akkasuma osoo dhufee natti tola. Dhufure Kootu dhugaa waaqa hagam tura yoom? sitti hima keessan. Hambaan rakkoo maal beektaa sooree kama dhugaa. Eh? Gizee an ka'ee Dubaay deema jedhe haati seenaa na waliin deemuu barbaadde. Ani kophaa deemuu barbaada qilleensa jijjiirachuuf. Hundee? Akkas rakkoon laalama. Kana amma Maaliif kophaa hundee amma akkanuma kophaa deemuu barbaada gizee jiru akkuma ati amma jijjiiramte kana hintee jetti kosor jette. Hin galuuf ikkoo shamarran Oromoo irra hedduun 95% ikkoo isin hin galu Seenaa waa'ee wajjin kee. qilleensa jijjiiruun maaliif akkamitti hin taane qilleensatu faalama moo haati seenaa si wajjin dhufte? No jechuun hin jiraame. Hullee bayya ayinat koo buddeena guyyuma hunda buddeena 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 idbidik buddeena nyaatu coo bakka ati haga namni achi fixu uffeen dhageeffatin kaa. Fiizikaala fuula kiyyaattu takkittumaan jijjiirame aslii waa yaada seenaa akkanatti taasuuf naannummaa. No jechuun ani kophaa dhufuu barbaadaa sin jedhe haati seenaa baddoom sin jedhe. Maaliif kophaa dhuftan jedheeman yoo haati seenaa dhufte faalama qilleessattu uumamaa Dubaay keessatti gudukkoono. Qilleensa jijjiirachuu barbaada ana barbaada. Ishiin hin jijjiirrattu ishiin hoo dhufte yoo jijjiirrachuu Ishiin qilleensa asitti faalama. daa'ima bira haa teettu kaa. Ishiin daa'ima qabdi ati dhuftee qilleensa kee jijjiirrattee deebitee hin dhufin hin dhufin sargii koo barbaadde hin dhufin bakka achumatti isee biraa kana barbaaddeen koottu. Eshi sargii Dubaay eenyu jaarsaaf jaartiin dhufe amma dura dhiiruma kophaa dhufaa oola. Inni kardii cabsitu isin jaartiif jaartan dhuftanii too dhugaa rabbii malee haati seenaa si biraan haftu. Dhufna. Inni dhuftu rakkoo maal qaba?